Maali obboleessa kiyya, mee dhaabbadhuun si gaafadha. Gaafadhu, waan gaafachuu barbaadde. Waan hin deebisuu danda'u taanaan si wajjin deebisa, rakkoo hin qabuuti. Waan hin ammoo waan hin dandeenyoo taate wajjin mari'anna. Obboleessa kiyya, na rifachiifte, nama aare fakkaata, maaliif aarratti qabdamoo? Obboleessa kiyya, siifin maatii boonuu jechuun namni waan hojjeteen boona. Kanaaf waa hojjedhuutii boonuu malee uffataan boonuun faayidaa siif hin qabu. Uffataan boonuun dhiirummaa keessa hin dabalu. Wanni ati boontuun hojii seenaa hojjedhu, sabaaf waan gaarii hojjedhu. Ani uffataan jalqaa deemee kunoo kana qofa gubbaaf duratti uffadhee hojiin koo yoo bareede. Biroo, kun rakkoo hin qabu, siif deebisa. Seenaa mee maal qabda? Wanni ani boonuuf Kanaaf hojii seenaa hojjechuudhaaf uffata kiyya walirratti yeroo baay'ee nan naqadha, uffata babbareedaa style qabu bitachuu barbaada. Maaliif jennaan uffata baraa hojii deemuun bitachuu barbaada. Uffata bara haariyaattis an nama duraan daddafee uffachuu barbaada. Boonuu ifumaafuu nama of jaalatee tumaarra jedhanii beektaa sanumaaf. Akkasii ati waan oguu kanatti deemtu fakkeenyaaf hojii sirraa seenaa mee maal tokkoteetu. qabda? Kanaaf hojii seenaa hojjechuudhaaf tattaafadhuun siin jedha. Jabaadhu obboleessa koo, kan nan siif dhaamu uffata kee bareeffachuu caalaa seenaan kee haa bareeddu, wanni ati hojjettu haa bareeddu, dhaamsaan inni siif qabuutu kana.